Awasni anicha tajaajila tololtummaatti hirmaachuun harka qalleeyyiif gaaddisaa rakkoo hedduu isaan bisaa akka jiru waajjirri buusaa gonofaa godina Harargee ba'aa aanaa Baddannoo himeem. Akka FBC anichatti argamuudhaan caqasetti hojii tajaajila tololtummaatiin akka anichaatti guyyaa sadii jidduutti gandoota murtaa'an irraati loon 54 walitti qabamuudha. Namoonni gargaarsa kanarratti hirmaatanis wal gargaaruun wal deeggaruun duudhaa Oromoodha. Mootummaan ammoo gama kanaatiin xiyyeeffannaa kennuun daran noonnachiisera jedhan. Rakkataa biyya keenya kan dadhabe. Gargaaruu irratti keessatti hubanne akka gandarraa kaanee hanga araddaatti hubannoo gahaa mootummaa keenyaa wajjin wal mari'anne gargaarsin kun akka amantii islaamaattis bareedaa akka biraattis dadhabaa keenya kan nuuf jiru kana ifiin xiqqeessuudhaaf nu dhagamee hirmaannee sadarkaa kana gahuu dandeenye jechuudha. Bifa araddaa keenyaatiin marii goone wanni kun wal gargaartanuuf ta'ee achirratti wal dadammeessine waan qabnurra jechuudha. Anis waan hin qaburra. Akkasitti walitti himne walif finnee jechuudha. Ijiboota kana binnee finnee jechuudha. Itti gaafataman waajjira buusaa gonofaa aanaa Baddannoo obbo Foozii Mahammad akka jedhanitti sosochii hawaasa dadammaqsuu gaggeeffameetiin hawaasni waan qaburraatiin waliisaa deeggaruu akka qabu hojii hubannoo uumuu gaggeessine jiran. Kanaanis rakkoo hawaasaanichaa hawaasumaanichaa qooddachiisuun gamaa tajaajila tololtummaatiin furamaa akka jiru himan. Hawaasni keenya sochii godhameen harka qalleeyyiin jiru hundinuu nu wajjin wal qixxaanee. Nuun qixxaatee jiraachuu qaba. Kajuurraan ka'uudhaan araddaan tokko jiboota sadii guyyaa sadii keessatti jechuudha. Guyyaa sadii keessatti jiboota 54 akka aanaa Baddannootti hawaasni araddaan tokko sadii 4 hirmaachuudhaan jiboota 54 guyyaa sadii keessatti hirmaachuu dandeenyee jira jechuudha. Tajaajilli tololtummaa hojii lammiidhaan lammiif hojjetamu laphee qulqulluudhaan hawaasni wal deeggaruun rakkoo irratti waliif birmatu tajaajila waliif birmannaati. Waliif gadduu, waliif yaaduu, wal tirsuu fi wal guddisuu miira waloomaa kan qabu tajaajilli kun hawaasa aanaa Baddannoo birattis kan hojiitti hiikamaa jirudha. Akka araddaa keenyaatti maanduraas mana harka qalleeyyiin ijaarre rakkataa horiin binneef jechi qotuun dandeenyerraa qonne waa hedduu goone jechuudha. Amma immoo akka araddaa keenyaatti jiboota sadii finne. Fedhii waan qabnu irraa kaanee jiru. Gargaarsa kana fedhii keenyaa mootummaa keenyaa wajjin wal mari'anneeti isa dadhabaa biyya keenyaa kana ni gargaara. Hanga fuula duraatti nutis nama gargaaruu danda'u yoo dalagannee fi gargaarsa waliin goonee fi xiqqeessinee tokko taane nama nama taane jennee. Kanaan uumiti kanaan olitti hirmaanne jennee yaada qabna. Gargaaramuu irraatti gara bu'aatti mata duree jedhuun hojjechaa jirra kan jiran itti gaafataman waajjira buusaa gonofaa aanaa Baddannoo obbo Foozii Mahammad namoota harka qalleeyyii anicha keessatti argaman irratti addaa dureen hojjennaa jiran. Tajaajila tololtummaatiin qabeenya walitti qabamuun marti hawaasa harka qalleeyyii anichaa kan utubuudhaas jiran. Aadaaleen wal deeggarsaa kutaa hawaasaa hunda keessatti diree kan shanyii hin qabne shanyiitti godhanii fi madaabaraa hin qabne shanyii fi madaabaraa itti godhanii. Mana harka qalleeyyii kan jiran kan suphamu kan ijaaramu bifa kanaan kanaas bifa kanaan deemee hojii tajaajila gonnaa keessattis bifa kanaan hirmaachaa sochiin eegalamee kan irra jiru ta'uusaati. Harki kadhaa baree iyyummaa injifachuu hin danda'u kan jiran bulchaan aanaa Baddannoo obbo Ibrahim Yuuyyee hawaasni aanichaa hirkattummaa keessaa bahee hojjetee qabeenya ofii isaaniis wal deeggaree akka of danda'uudhaaf hojjechaa jirra dubbatan. Osoo qabnu akka nama hin qabneetti osoo dandeenyu akka nama hin dandeenye taane. Harka namaa eeggachuun hafu jettu marii hawaasaa wajjin itti deemnee bara kan nuti dhaabuuf deemne gargaarsa akka Baddannootti. Kadhattummaan maal akka taate waan baraniif jecha inuma isa dhaabuun dirqama ta'ee ifi akka fi dandeenye buusaa gonofaatiin akka Oromiyaatti akka fi dandeenye gamasitti sammuu hawaasaatiis osoo qabnu sammuu hiyyummaa harkiftu san sammuu namaa ni qabna jennee sammuu misoomsinee jedhama nuti. Gamana deebinee humna teenyaan oomishnee nutiis gaggeessaan oomishnee akka uummata keenya jiraachuuf tarsimoo. Kallattii lafa kaayyanne waan jiruuf jecha halkanii guyyaa sa'a 24 hojjennee uummata keenya jijjiiruu qabnaa irratti walii gallee jirra. Aanichi hawaasa gandoota 40 fi bulchiinsa magaalaa 2 of jalaatti qabu mara aadaa wal gargaarsaa dagaagsuudhaan waloon rakkoo irraa aanuuf hojjechaa jiraachuu nutis taajabneerra.